Ana Gatmaachuu intalatti gixamu. isaa saniin qaxxa'amu malee. Shot up haadha faaxee. Shot up haadha faaxee. ቋንቋ አትናገሩም በአማርኛ። Keessaa danfaa ana Shot up argina haadha faaxee. dhiigatu keessaa danfaa. Wallaahi rabbii kakadhe. Shot up haadha An faaxee. inta namitti masaa saniin qaxxaamu malee addunyaa sanarraa waan jibbuun qabu ani. Shot up haadha faaxee. This is my queen. This is my queen al queen. Thank you so much. Akkanatti isin beeka. መተጋገዝ ማለት እንደዛ ነው። ወረ ቶፕራ ፎሎ ና ጎዳ አሮኩት Ganama halkanii guyyaa Arrukut. sa'a 24 kadhattee fiddee bakka anis aniifis ana wal biratti raggine. ሲነ ስርዓት Okay. waan akkanaan jiru gatmaachuu gixamu ነው ያ deemi. Okay. Intala namaa tuqinaa. Mahayyimoon. Okay guys bannataachuu ababaa ያ guutaa wal አባ gargaara. sadii nu guutaa. Ababaa guutaa wal Intala gargaara. namaa kabajaa. Mahayyim leebaa hulla. Abaaboo sadii gaayis. Yes, roka Awa takka. Okay. Okay. Amma yeroo dabiliin baname sekendii 30 hoggaa afu maajik mistii gadhiisa gilaavii gadhiisa. Okay? Diina kiyyallee yoo taatan wal gargaara. Waan takka Please waan wal nama gargaara family. Come on. Diinuma kiyyallee yoo Sekendii taatan wal gargaara. Double Wal now. gargaara. Yaa Rabbi nu gargaari. Kana adabuu qabna. Tokkoof tokkoon jirra. Inni kun adabbii. Hamtuun keessan nutti haa dhuftu wallahi. Maajik mistii fi gilaavii namni Anu qabdu kuma gadhiisa. sadi irra Maajik jira. mistii fi gilaavii Mooraalii qabdu. wanti hidhamu jira daa. Callamaa fi maajik mistii namni qabdu. Wallaahi la'aziim. Maajik mistii fi callamaa gadhiisa. Maajik mistii callamaa fi gilaavii. Callamaa fi gilaavii. Wallahi mataa Namni bu'uu jettanii natti hin taa'inaa, gazim jettanii hin taa'inaa, Ammaa ofii miti qofa ofii akka gadhiisa. garuu mataan na bowwaafataara waan hin beekaan. Hingaa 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 thank you so much. My queen. አቦ ትችላላችሁ እናንተ ምን እናንተ ይደፈራል በቃ አብዱሴ ሰውዬ ሁለት ቅጣት በደንብ ተዘጋጁ። በደንብ ከባድ ቅጣት ወላሂ ላዚም Na ajjeesu waan. Geemara geemara himoo. Yeroo ጫጫታም hunda ቢሆን funaawwan narra ቅስሙ lallatti hoo. ምናምን የለም። አደፋጤ ዛሬ መውጣት አልችልም። Liivalii si ilaalla fayyaa meeqa baay'ee cimtuudha. አዎ Indee ጠንካራ ሴት ነው። ጠንካራ በጥንካሬ ሴት Liivalii ነው። 28 irra jirti maal taate? Waan kadhataa ooltee gara ኢንተርናሽናል biraa fiddu waan. ጊፍተር ብቻ Kadhataa ሳይሆን ooltee dhuma ኢንተርናሽናል ጊፍተር ነው። ሀደፋጤ ጊፍተር ነማ ከበጅ ሀደፋጤ ጊፍተር ነማ ከበጅ ኦኬ waan gootan waan gootan Himadhaa qixaatii keessan. godha taappiidhaan 28,000 haa gallu gatii leenca tokko haa gallu abduu seqixatii jajjabaa lama qopheessi An qopheesseera amma sammuu keessatti hin qopheesse amma. Okay. Okay. Olii gadi hin deemin as as qofa godha filaaworii takka sekendii 30 irra nu kennan taaptaa bidhaan 30,000 gallu taaptaabii qofaan hin gallu wallahi namni 800 qaba ijoollee tokko irraa fooloo na godha as lu koyeen enna thank you so much Garuu Asgabbaa. ni qaxxaamna. Ni qaxxaamna. Isin qaxxa'ee fiiga. Tapha dhumaati jinniidha jettee sa'aatii isin fixattetti anaaf tiyyaaf teessan. Haadha faaxee haadha faaxee shinti beetii keessa isinee miti shinti beetii keessa isinee miti qixaa ተፈለገ ሸምጪ አልኢባዳ ካልሆነ ነገር Bakka ወጣ ምናምን firri ነገር የለም። jira እሰቅላለሁ እኔ አለቀ። ያ ሩኩት ማለት እንደዛ ነው። ሩኩታ ማለት እንደዛ ነው። በቃ አካሲት ሩኩቱን ከሰ ቆፋ ወኒ በርባችሱ እንጂ ፍላወሪ ተከታ ከና Yaa rabbi ati. ግላቪ ፍላወሪ ተከታ ፍላወሪ ተከታ ግላቪ Mee usi rabbi adiiti. Okay. Itti fuufa himadhaa qixaatii keessan eegala geemi. Iskiriinshuutii feete godhadhu akka kana caala haganaan immoo hin finne beekta. Qixaatii keessan himadhaa itti fuufa yalla geemi. አደፋቴ አደፋቴ ቂጣይ tokkoffaa qofa Geemii eegalaa qixaatii itti qiጣይ fuufa. tokkoffaa amma ela amma xaata kaaruun hin barbaachisu akka silatti haa taphannu akka silatti akkas akka nama hin galle Geemii eegalleetu Okay. inni bifa qixaatii fudhatte rabbi adii abduu seenuu daqiiqaa meeqa fudhate bannaa taachuu rabbi adii rakkoo qabu dhiisaa kan jedhan. Abduu qixaatii lama eegi. Waan barbaade. Qixaatii lama eegi. Okay, huwa ah maal huwa? Taaptaaf godha hundi keessan taaptaaf amma taaptaabii qofa naa godha bakka wallahi ትችላላችሁ dhiisaa moo Guys, warra jirtan meembarii naa Qixaatii ta'a. keessan himadhaa. Waan ta'a. Meembaruunu meembarii naa ta'a. Meembara manaa ta'a. Bari sen sen qixaatii tokkoffaa. Okay. Rabbii jedhaati nama kuma takkaan jirtan. Shiitii. Tap tapiin giiftiidhaa miti. Dimtsee isa maal? Tap tap godha. Tap tapiin giiftiidhaa miti. Basigaltaatti Tap tapii godha. Wanta takka isinirraan gaafatu tap tap godha. هذا فكر حزبي والله هذا هذا فكر حزبي Ililli Thank you dhageeffadhu so much. geemii taphataa taami anaa waliin qatti gadi taphadhu gara naa gara na waliin jedhini fi geemii irratti fokas godhi yookaan immoo abduu jeeqaatis ni baatanii anaaf isatu taphata. Duuba ittiin jira yaa abbaleetii jedhu harka Yookaan bakka immoo anaaf isatu taphata. Maammee kophatti naa bahi koottu. Abduu Anaaf isatu Salamiitiin taphata. balante qixaatu na garu. Amma boo'ichi barbaachisaa dhafaa ta'e qixaat tapha cawatu cawatu የኔ ቆንጆ ቅጣት አንደኛ ቅጣት አምስት ሺት Ililli እረሳለሁ። baktuu illee አምስት baasiiti ሺት anaa waliin gaxxami koottuuti. waan akkanaa hin jiru taphadhu taphataa irraa wanni baasu hin jiru Nagaatti maasina bakka hin jiru. akkas taanaan galatooma. Waan akkanaa hin jiru wallahi hin ta'u qixaati No jechuun isin geemii irra onnadhaan jirtu kaataadhaan akkamitti taa'ee onnadhaani. Siila jedhaan jirtu akkasuma jirti haa kana caala maal gooti? Ati maammee afaan kee hin Qixaati banina. tokkoffaa. Ililli. Itii Family tap tap godhaa isin tap godhaa. saddeet. Shiitii saddeeti. Hin dhaga'amaa? Maali? Shiitii saddeeti. Ee. Qixa. Guys, abaaboo sadii. Shiitii saddeet. Ishee kamiin godhu? Abbaa sadi nuu guuta. Qixaatii lammaffaa. Qixaatii lammaffaa. Maal ta'e? Shiitii Qixaatii saddeet lammaffaa. ayyi. Barbaree lafatti naqxaniiti. Barbaree hagana takka lafatti naqxaniiti lafarraa arraabdanii fixxan. Barbaree hagana takka lafatti naqxaniiti otoo arginu. Yalla Ayyi, Abduu Abdusee. lama himi. Qixaatii kabbaadii lama. Adabbii tokkoffaan duqeetiidhaa fi killee waliin baxabbaxanii fuula kana tokko sin arguun barbaadu nama majaa fakkaachuu. Ji'a araadaa liji. Okay, lammaffaa. Adabbiin lammaffaan bishaan lafa kanarra naqxanii kaatanii mataadhaan gizee gizee 50 irra bibbijallaatan irra akkan irra gangalatti. Like. Yewan. Shiitaa fi maal jettee boo qixaata lammaffaa maal jette? Shiitii saddeet fiixanii babbaqasitan. Tokko, lama, sadii, afur, shan, jaha jettee babbaqasitanii. Shiita saddeet mataa kiyyaafuun qabu kan hin No curamuu qabu shiitiin shiita saddeetiin saddeet. baay'ate kamamme maal taate? Shiitiin Maal ta'e saddeet maal inni? Okay, na dhaggeeffadhaa egaa. Shiitii saddeetiin barbaadanii miti. Kaameraa No, keessa lafa shiit- keessaniitti kanatti yeroo 50 50 haayilaandii irra zoortan. Qixaatii salphaa. La Haayilaandii la kanatti la la kaameraa kan qixaatii lafa zooruu nama keessanitti illee haayilaandii. qaxxa'u fi illee qaxxamu. Qixaatii zooruu nama illee qaxxa'u fi illee qaxxamu tiktookii keessatti. Amma filadhu gaa filadhu filadhu. Wallaahi Barbaadee illee hin jiru jennaan qaxxaamu. diddan. Ani doomshee waan uffata wannoo keessa qabu hunda isiniif kukkuta malee qixaatii zooruu nama illee qaxxa wanna qixaatiin akkasii badaan hin Okay, jiru bakka tiktookii shanii keessatti. bakka sanii dhaggeeffadhaa bakka sanii shintibeetii sirriitti kaameraa akka kiyyaatti as kaltanii mataadhaan kee galtanii agarsiiftan. Daqiiqaan takka dhume asirratti hin barbaadu. Geema boodarratti daqiiqa 5 muluu akka nuti galletti. Hallaqi. Abdusseen lama hime lama Speed hime. challenge maan dhufne guys. Hallaqi. ወደ ቅጣት Dhufee bare speed challenge. ደይ ወደ ቅጣት Hin dhufne barka lammaffaa dhufee maa? Dhufee. ጋጥማችሁ ግጠም ጋጥማችሁ Shiita ግጠም። saddeet irraa qannasi maamme. Okay shiitii shan shan wallahi qannasu qixaatii qayyaraan oolu shiitii shan shan kibir ለ family ummata taphtaaphiidhaan dhiiga sin dhaabe. Obboleessa kiyyaati zariin dhiyaatu shiita shan hin qabdu. Shiita shan jechaan oolin shiita shan No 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 nan galchu nan galchu qixaatii filadha Abdurra qixaatii lama sinii kenna Abduuseen. Qixaatii aboo qixaa Abduusee shintibeetii ulataa turre bara dhibee taane hospitaala birrii beekan baafna. Mataan Maa dhukkubsee jallis. yoo shintibeetii keessa. Yes wallahi wallahi alfikir ላይ ያለበት ቦታ ፈያን ጠቢና ፈያን አርከዳ ወደ ታብታብ ከሲ ጎዳ አርተን Taagaa taataa yeroon gubinaa. ወደ ቅጣት Asitti Yeroo nama gubina. 1000 zafa zafaftanii taaptaap hin gootanii. Yakki shiita ciccirinii yakki akkas hin ta'in yakki maaf tap tap hin goone? No tap tap maaf hin goone nama 1000 jirtanii miti. Yoo giiftanii dhabame isin maa tap tap hin kuma goone? galcha tap tapiidhaan yes Qixaatii natti himanii osoo tap tap godhanii iyyuu qixaatii natti himanii rakkoo qabu bar. Nama 3000 ta'anii osoo tap tap godhanii iyyuu qixaatii natti himanii homaa miti. Lakki akkas hin godhin akkas hin ta'in. Tap tapii bichaan 6000 ture 6000 ture bar tap tapii bichaan taphoodha taphoodha yalla amma geemiin dhumeera dee ወደ ቅጣት Bashannannee taarra adabbii keenya itti yaaduu dhiisaa gaafa maal taatan. Waan ofii maal fudhatte? ያ timing ጠብቅ Ishiita fokkotaa ishiita fokkotaaf. Shiita shammoo. Ee shiita wallaahi. shan nu garsiiftanii ደግሞ seeraan kukkutan isa isa hafee lafa Maal keessatti taate? seera Shiita shan akkamitti kukkuttama bakka waan lama ofii? lamatti baaftanii nu garsiiftan No no nama wayii dasaa jedhuufi qoy rakkoon qabuun. Aboo tana maal darjaa? No nan kukkutaa qoy no ishiita kukkutu malee shintibeetitti no no nan jedhu. Qixaatiin nuti isinitti himee miti hoggaa isin qixaatiin nutti Lafaallee himtan narraa. Daqiiqaa fudhadhu. Ah? Daqiiqaa fi killee fudhadhu. Laa daqiiqaaf killeen fudhadhu. Yalla. Shiita isuma silaa itti Dibatu itti killeen garuu daqiiqaa. ijoolleetu Shiita bira jira. muraa. Ijoollee kara Giriik deemantu shiitii 30 bira. Nuti shiita shan kan murru waan qaba. Asiin eessa fiddee shiita shan silaa duraan dursee. Ijoollee warra Giriikiin deemantu biratti kaatanii deeman shiita 30. Killee. Ergiif of dura ergiif of duse wanna taaksii wanna dhan bajaajin. Eeka kan jara shiita Giriikiin naqu jedhanii haadha faaxee bira kaatanii kukkutaatti kan sii miti bara. Dhugaa rabbi isaan jiruuf haraam wallahi dhafattee laa ijuuz wallahi Ammaa jechuun amaanaa namaa laa ijuuz. የሰውን ልትበጣጥስ ነው። Ee wallahi kan kee shan isaan nu garsiiftee kaameraa gadi qabdeeti. Guddaa ta'uu qaba kan haadha faaxee hin beekna miti uffata haadha faaxee hin beekna. Allaqe. Malee qaqalloo kan ijoollee warra garaa deemu itti haadha faaxee bira saanxaa sadii afur keewwattee fiddee cicciruufi. Wallahi zubaalaa keessa guuraa jirta hagam maa haadhi faaxee isa deemte maa. Dhuguma zubaalaa keessa. Innaatu Kun shiroo shiroodha moo intini gochuuf ati Maali kun? barsoo dhuguufi barsoo dhuguufi isiin hin jenne bar. Maal godhi naan jette? Barbaree intini barbaree moo maal jenne isaa kan. Daqiiqaa jette Abduu si'aaniin baala isaa kana Daakuu. daqiiqaa fi killee naan Daqiiqaa. jette killee takka Okay, daqiiqaa lama. daqiiqaaf killee fuulatti jedhii fuula kana bar akka nama kireemii dibatu miti. Fuula kana kana adii majaa godhi. fakkaachuu waraabessa Yes. fakkaachuu qabda laal. Badam bica bal'atu. Yes. Aboo shaarbii achi biti kaa fuula kam eddee kam dibachuuf atoo shaarbiin dhoksitee hunda isaa. Yaa fuula muluu shaarbii shafanee Duba jirtu fooxaa yaa. ofirraa buusu ofirraa Iskasi. buusu. Ee ee ofirraa buusu rifeensaa iyyuu qullaa Hin qullaa buusinii olii si arguu jenna silaa akkuma kiyya wannaan hin rakkome. Rifeensa Bakka qullaa shoggaa dhaabbadhu gootummoo ililli. bakka bira dhufdee dhufuun barbaannu. Fees la fees. Ililli ofirraa fuudhi nuti qullaa ilaaluu barbaanna. Mee wallaahi jee beekaan jettu. Aboo nu dhagaye geemarra jirta shiita maal taate du'aan kadhachuutti jirta moo kan shaarboo uffattee dhaabbattu as? Afaan kee hin banin hoola. Du'aan kadhataa jirta moo kan shaarboo uffattee dhaabbattu kaas ofirra. Illee ol qabi nu agarsiisi. Killee nu barsiisi killee nama isin dura cabsita maaliif isaanii isin garsiisu kunoo. Me eshi cabsitee mi duqeetitti naqi baxabbati bareechi bareechi. Itti naqee haa duqeetii. Hoggaa dhugdu nu agarsiisi urjii wanna ililli lolini. Haati Aboo faatee namni- bitu. Itti naqee Gabaa dhaqxee kaameraa kee waan gadi qabu samiirra maa dhaabbata kaameraa Maammee kee. haati faatee shiita dhaqxee gabaa keessaa birrii sadi sadiin bituu deemte moo eessa deemte? Laal kunoo. Yoo. Wallaahi birri 10,000n bituu fi wannaa 10,000n. Indee shiita fidi jennaan iyyuu saanxaa ijoollee warra Giriikii. Shiita fidi jennaan wallaahi ganda ollaa dhabee moo maal maal haadha baatee maal isaan dhagaarta. Sa'a sana faamiliin teenya Maali jirtu balaan? ormummaan faana ofiitii hojii daqiiqaa fiddoo baaluuf maaltu jiraan. Hannaa waan halkanii Akkamiin guyyaa dhugaa lubbuu dalaydee nagaa argaan fiddee jirru? si nu qaxxaatiin kunoo. Hannaan sooressa reebaa isa tiiktookii Sooressa maali? fayyadamtu si sooressa hannaan. Waa'ee giiftara TikTok gabbaru isaan wal fuudhu. Giiftara nama Sargi bareeda maala. wanti Kun feete alaala. gurgurame wanti feete bakka feete dhufee rukutta rukutta no. Daakuu cammari daakuu cammari. Afaan Cammari daal. daakuu. Daqiiqaa cammari. Daqiiqa Daakuu tokko fuula qoy fuula kee sirriitti dukkanaa'uu qaba akkanatti itti laaqattee. Dibi yalla sirriitti dibi. Ee Cammari bakka. jettanii cammareera. Dibi fuulli adii ta'uu qaba Obboleetti sirriitti. su'ilaa akka nama lippistiikii dibatu ofitti hin bubbuusin fuuluma kanatti loo akkana godhi. Kunoo. Waay waay! Innaatu adabami jenne malee obboleetti siin hin jenne adabbii siin jenne. Abduse bakka sirra Adabbii hanqate. obboleechi dhaqiitii mana makwaa deemi isa taanaan mana rifeensatti sirreeffatan dhaqe kan akkana Akkamiin si godhare akkam feetaa naan. akkanatti harkatti Addeen si naqiitii dibi urjii. fuulatti laaqe. Ililli. Akkana kunni maal ta'an? Harkaan fuuni fuulatti Yes. ee akkas ofitti dibi fuula Yes guutuu. yes. Inta no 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 dhiis maaf deebifte ammaartee kaate maaf deebiste. Qiyyaan oola Abduse kana jiru. Kaameraa maal gadi Ammaari qabu? fuuli maxxachumaan hin deebiin isaanii. Haadha faatee ollaa deemte wanna shiitii namni yamaana sitti kanatti fuudhuu deemte homaa inni. Kunoo. Haati baatee gizee ilaaltu. Maamme maal jechuudha amma kun? Wallaahi wanni kun wanna ililli ililli daakuun hin jiru adii ta'e jenna bibti. Ciidii wanna hin jiru wallaahi kana dabale. Eekoo yahubat saaloon no jechuudha. Mana saaloonaa deemte mana rifeensatti hubbat. Aboo rabbi Yes si haa daakuutti dabalee ajeesu. akkanatti addeessi yaa. Amma kana hin adeemne moo hin badhaasne kun badhaasa Haadha faatee dura nu barreessi. barsiisi shan ta'uu nu barsiisi uffata kee hin beeknan kan Geemii namaa taphaa ofitti sin ta'u. galchu laal bifa isaa takka jedhi bifa lakka jedhu gizee shan lakka hin qabu. Tokko. Qabi geemii. Babbaqasitee dhufte wallaahi muudii haadha faatee babbaqasitee dhufte isaa. Habibi eessa babbaqassee dhufa? Eessa babbaqassee dhufa hoo? Sijjamir babbaqasse taanaan babbaqassee iyyuu eessa Sima dhufa? shiitii tokko bakka Jee shanitti Araadaa baafteeti iyyuu fi hunda isaa Wallaahi bakka kalarii shanitti gara garaatiin. Gosa gosaani Kanaaf abduu turte. san kijibini. Laali ani Shiita bakka tokko bakka bakka shanitti hujiitti ciranii bakka maaltu qoosaati fide? fi bakka wannoodha. Eessa bakka shani buusa gosa gosa eessa bakka shani buusa? Meera shiitiin irree kun Abara biyya kun uffata keeti maal kun akkasitti kaatu? Maaltu Tokko ayyee. shirritiidha? Maaltu shirritiidha? Abduu kun kan gad uffatanii miti karaa gad uffatanii miti kun harkaami. Okay baqa seeyyee. Okay kabira kanan barbaannu okay bifti isaa Anaati kana baatee araadaa ta'uu sinan Tokko. jaalladha. Yaa araadaa ደስ ይለኛል ግን shiita shan kukkutuu kan kee Tokko ayyee tokko baqaqee jira. Guys, tap tap godha. Wallahi sila barbaadde zubaala alaa keessa fidde guurte kana. Nu ajeessitani rabbi sin ajeessu. Ee yoo uffanni akkanaa kazibaalatti gatamu rakkoon qabu. Uffanni akkanaa kazibaalatti gatamu. meera dee shiitni lammaffaan Urjii dibadhu dibanne madarra ililli. Abduu seemaan si haa ta'u. Ililli tokko ayyee kun Shiitni tokko. lammaffaan Shiitii uumeera. turati. Haa? Shiitan lammaffaan uumeera. Shiitiin shanii bar lubbu. Mummuri jedha artanii fi Ammis. mummura obsaa kaa. Taap taap hin deemu. Shiita tokko bakka shanitti baasi jedhaan jirru bar shiita shan Ayyee. jenne mal. Tokko bakkuma laqasta. Tokko cireeraadha tokko fixxeetti tokko kukkuttee gatte bakka goboz. Ee gatisa. Laa ilaa. Amma kun butaantii Afaan isaa nu barsiisa afaan isaa lubbu afaan isaa. Abduu ta'e Haasaa ni iyyee. salamta kilmaa takka natti hin godhin. Butaantii fakkaata ree kun shiitan fakkaata. Kalaaf natti hin dubbatin. Guys amma kun butaantiidha moo shiita jenna rabbi ati. No tirfi naasayin naa ta'e si jabir qixaatiidha laakkaadhu. Ati ka qixaatii shiita shan jette laakkaadhu. Okay nu Maamme. barsiisi akka agarreetu akka namni amanutti yaa nu barsiisi shiitiin tokko afaan isaa qofa nu Mr. barsiisa. Asladdiin. Lama. Ababaa afur guutaa. Ababaa afur guutaa. Yaa akka ishin dibeetii ulannee bar kun uffata baqasuu wallahi wanti kana akka haadha kana intala Oromoo takkatu bitee erguun kun irri shigiree lama. Baasii addaa hima Ati laal waan ta'eef bakka taaptaa lama. godha gaas hundi keessan. Ati laal. Shiitii ta'uu waan nama isaatu nuun galu. Dhugaadha dhugaadha. Yalla bakka Shiita si. gara garaati. Lama. Ani kun Ol shiita qabi. gosa tokkichan see bar. Shiita shan cicciraatti kunoo. Yaa lala maala kan hunda yoo ishiin gowwaan seette koo ishii gowwame kan uumime ayyee. Ani uffata kana haadha faatti irratti akkana agarre kun ee yee yaa sirri sirri kun amma shiiti lala bakka lamatti baaftaa jechuudha qixxeessa haga daka akka hodhisiisu hin Faamilii taanetti hundi mana keessan hodhaa taap godha. Bannaa taachuu rabbiidha taap taap godha. Taap taap godha, taap Isinillee taap godha. muudii waan nattani gaas taap taap godha. Ijoolleen tiyya duubatti hafanii jira taappiidhaan please comment irratti kolfaa miti injifannoon haa gallu yeroo sadii taaphanaa godha. Ililli ati na dabamte moo hin badhaafamte ammaan kee kana. Afaan kee baniin qabu. Ililliin addarra hin jibanne Jaldeessa Hoolaa fakkaachuu kuduraa qabda uummata bara. hoolaa Adabbii yaa, jechuun hoolaa dayyuus. Jaldeessa fakkaachuu qabda ati. boohichi hin Warri barbaachisu. moodiitara kiyyaa moodiitara Gat baaddatanii bishaan olii gad qaba. zoortanees jirtan qoy. Jas baangana haala akkamittiin sii dibadha. Yallaa dhafaate Jaldeessa. meeqa bakka sidi Warri ijoollee moodiitara sadii. kiyyaa warri moodiitaroonni biyyan jirtanii. Warri gizee moodiitara sinirraa kaase bootta no. Yeroo sadi sadi taap. Thank you so much. Yes. Lamaan bakka gas. Wayne haati Sadii. isaati Okay, sadii sadii baqaqee jira. Sadii lama tafe. Afaan isaan gorsi akka namni amanu yaa. Akkuma silatti. Bannaa taachuu gaas 5,000 gallu rabbii jedha taap taap godha. Please. Taap taap godhaa. Unkaan fira kiyyaa miti diinni kiyyallee taap taap godha. Diinni kiyyas taap taap godha. No diinni kiyyas taap taap godha. Ililli sababu miskiina taateef garaa laafnee fi namni taphachiisaa Sinti karraa hin deeqan jiru. Ililli waanuma miskiina taateef Ililli kireemii wannaa of dibattee dhufte seennee gubbaa garaa kana. laafneef. Kun amma wallahi Wallaahi mantii kijibdana. fakkaata kanaafuu Duuba firraan baasa akkamiin sii godha. Fooxaan firraa fuudha. Us kaballaa kanaan ilaal us kaballaa kanaan si Hola. dha'uudha qallis. Ati ati manzaraa dhalaa kana firraa baasi deemi. Manzaraa Aywatii dhalaati miti kuduraa. wallahi. Wallahi kan dhiiraati. Aboon irraa deema sii. Manzaraa dhalaa kaattee. Wallahi manzaraa dhiiraati hin beektan utuu wama hunda kan dhalaa sinitti fakkaataman. Maaliif beektu? Eekoo Lubbuu xumurii haadha baate. isaan deemtu Lama mana tafe. keessatti waan adda addaa godhataman isin kan dhalaati jechuudha. Eessatti beektu isin? Ati Ayyee. ilaalaa kan mucaan Abduu isa kun kana ishiitti manzaraa ilaali mee? dhalaa kaattee. Eh? Situ beeka. Kasaayimni Uffanni ta'e kun kana kaate. haadha faatti takka irratti agarsiisa kana. Lakkii As qabi ijoollee kaameraan duratti biyya dhaqxu fidanii bira kaatanii deemanii dheengadda shiita 25. Guys, mee follow ma godha waan Waan birallee. galchu namaa namallee ta'e waan fedha ta'e. Shiita Yes. 25 bira kaatanii deemanii. Uummata Giriikiin deema bira kaatee.